Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii, jirtu nagaa keessanii? Alhamdulillahi, galata rabbii. Jirtuun isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya, Ramadaan እንዴት ነው? Tsoomiin akkamii? Mee isin biraa maal? Mee akkamiin isiniin jaa hordoftoota kiyya, mee akkam akkam isin godhaa jiran isiniin jedha. Ana bira alhamdulillahi, galata rabbii, hunduu bareeduudhaan isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya. Hara jechuudha, xiqqoo ishii isii wajjin haasa'uudhaaf dhufi jechuudha. Viidiyoo kanarra babbadeen jiraalleeni naaf hin mijatu. Maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha. Viidiyoo dalaguun naaf hin mijatu jechuudha hordoftoota kiyya. Isin immoo like, share naa godhaa isiniin jedha warroonni sagaleetii dhaggeeffattan jechuudha. Hara jechuudha, gorsa xiqqishoo ishii isiniif dabarsuudhaaf dhufee jechuudha. Akkuma gizee hunda dubbadhu, namni tokko jechuudha yoo keessaa fudhate anaaf jechuudha keeriidha, rabbiin bira waa argadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni jechuudha waan gaarii tokko yoo namaaf dabarsi jechuudha, rabbiin biraa waa argataa jechuudha. Waan badaallee ta'e jechuudha akkasumatti namaaf taa'aa jechuudha. Maaliif nama ittiin jallisuu danda'an waan ta'eef jechuudha. Akkasin isiniin jaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Hordoftoota kiyya jechuudha, har'a wanti isin wajjin dubbatu barbaade, waan gaarii yaadayii, waan gaarii yaadayii, waan hamaa dhiisayii, tonkolii jechuudha. Tonkolii tan beektu maal jedhama afaan Oromooti? Hin beeku yabbu'an. Tonkolii maal hin beekaani? Bakka tonkolii dhiisayin isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Haga dandeessan tokko jechuudha waan gaarii yaadayii, waan hamaa dhiisayin isiniin jedha. Waan nama balleessu, fakkeenyaaf jechuudha waan namaaf hin taane tokko jechuudha irraa fagaadha jechuudha. Hin godhinaalleen jechuudha, bakka waan akkasiisan dhiisayin isiniin jedha. Fakkeenyaaf akiraa teessan balleessa waan ta'eef jechuudha. Wanta gaarii addunyaa kanarratti yoo hojjetattan akkasumatti isinii taa'a jechuudha. Namni kamii waanuma facaafate haammataa jechuudha. Namni kamiyyuu waa facaafate haammataa jechuudha. Kanaafiyyuu addunyaan tun jechuudha akiraa teessan hin balleessiniin isiniin jaa hordoftootaaf kabajamtoota tiyya. Addunyaan iddoo itti fatanaa fudhatanii jechuudha. Iddoo fatanaati. Akkuma namni tokko baratee baratee jechuudha, macarrashaa irratti jechuudha fatanaa fudhatu, akkasuma jechuudha iddoo fatanaa itti fudhatanii jechuudha. Kanaafuyyuu iddoo fatanaa tana immoo seeraan fatanaa tana fattanamtanii seeraan bahuu qabdanii jechuudha. Hordoftoota kiyya, baradhaa jechuudha. Amantii keessanillee wanti nan isin gorsu, jabeessatee amantii keessan baradhaa jechuudha. Dhiirrillee dubartii amantii ofiin baranne jechuudha if fuudhina. Shamarranillee jechuudha dhiira amantii ofiin baranne, dhiira salaanne itti heeruminaa jechuudha. Dhiira waa'ee amantii ofiitu hin beekne itti heeruminaa jechuudha. Maaliif isin balleessa waan maaliif hojjettan hordoftoota kiyya, isin balleessa jechuudha, karaarraa isin jallisaa jechuudha. Maaliif namni jallataa namuma jallisaa jechuudha. Fakkeenyaaf bakka dhiira salaanne tokko, dhiira waa'ee amantii ofii hin beekne tokko jaahiliyyaadha jechuudha. Kanaafuyyuu nama akkasiisan jechuudha ofirraa eeggadhaa inni isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya. Nullee jechuudha warroonni shamarranii jechuudha bakka gaariitti haa argamnu jechuudha. Iddoo diiniitti baratanitti haa argamnu jechuudha. Barumsa keenya haa barannu jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa takka alifa takka yoo barannee galle, qubee takka yoo barannee galle jechuudha, diinii teenyarraa waan tokko, waan halaalatii fi haraamayyuu jechuudha adda baafannee yoo baranne jechuudha barbaachisaadha, nuufillee gaariidha jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko haraamaa fi halaala sanuu jechuudha addaan baafatee beekuu qabaa jechuudha. Yoo hin beekin bu'aa hin qabu jechuudha. Amantii islaamummaa jechuun keessatti jechuudha. Amantii islaamummaa jechuun jechuudha maqaa bichaadhaaf osoo hin ta'in jechuudha itti hojjetuu qabanii jechuudha. Yoo itti hojjette jechuudha ati jaannataan galtaa jechuudha. Yoo itti hin hojjetin dammoo warruma azaaba waliin azaaba seenta jechuudha. Kanaafuyyuu baratuu qabda jechuudha. Diinii kee sirriitti beekuu qabda jechuudha. Bakka akka amantii si ooftetti deemuu qabdaa jechuudha. Intalli shamaraatillee jechuudha ragaa jechuu qabdanii jechuudha. Ragaa jettanii akka amantiin keessan isin ajajutti deemuu qabdanii jechuudha. Hordoftoota kiyya, intaloon na waamta bu'aa argaa. Hordoftoota kiyya, na waamaniitiin deemee dhufe jechuudha. Maal godharree, manni ormaa akkanuma. Kanaafuyyuu hordoftoota ishee jechuudha akkasitti eeggadhaa inni isiniin jedha waan hundaaf jechuudha. Rabbiin jechuudha hunda keenyayyuu haa qajeelchu. Rabbiin jechuudha hunda keenyayyuu karaa isaatirratti nu haa deebisu. Rabbiin jechuu warra shari'aadhaan bulu Rabbiin nu haa godhun isiniin jaa uummata qashtiidha. Akkasin isiniin jedha jechuudha, waan hundumaayyuu of eeggannoodhaan hojjedhaa jechuudha. Akkasiin isiniin jedha. Kanarraan kan hafe dammoo jechuudha, tonkolii qiimii badii jechuudha hin dalaginaa jechuudha uummata qashtii. Wallaahi jechuudha, waan badii balleessitan kan hunda isaatiyyuu boru itti gaafatamtanii jechuudha. Irraa gaafatamtanii jechuudha. Waan Rabbiin isin hin argine, waan Rabbiin homaa isin goone fakkaatiin. Kuni jechuudha, fakkeenyaa fi addunyaa tanarra hangamuu hin jiraattu, hin deemtaa jechuudha. Guyyaa deemte garuu irraa gaafatamtaa jechuudha. Social media bichaa osoo hin ta'in jechuudha. Barnoota, fakkeenya barnootuma kana, barnoota idilee bichaa osoo hin ta'in, barnoota amantii keetii sirriitti baratuu qabdaa jechuudha. Barnoota amantii keetii sirriitti baratuu qabdaa jechuudha. Idilee caala. Idilee jechuun barkaan addunyaa kanatti jechuudha itti waan hojjettudha malee homaa si'iif wanta faayidaa qabu takkayyuu hin qabu jechuudha. Barnoonni idilee addunyaa tanarra ittiin jiraattudha malee homa takka faayidaa siif hin qabu. Ka faayidaa sii qabu kan amantii keetiiti jechuudha. Ka amantii keetii jabeessatii baradhaa inni isin jira, hordoftoota kiyya. Akka jechuun amantiin keessan isin hajajetti deemaa inni isiniin jedha. Amantii keessan irraa if fagaatinaa jechuudha. Warroonni shamarraniitillee jaarsa keessan kabajaa, hiriyoota teessanillee jechuudha kabajaa jechuudha. Hiriyoota waliin ooltanillee dammoo beekuu qabdanii jechuudha. Hiriyootallee jechuudha. Hiriyuma taateef jechuudha hiriyaan godhatinaan isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Hiriyaan teessan hiriyaa diinii islaam barattu ta'uu qabdi jechuudha. Hiriyaan teessan jaahiliyyaa ta'uu hin qabdu jechuudha. Hiriyaan teessan jechuudha nama jechuudha barnoota amantii ofiitti cimtuu taate ta'uu qabdi jechuudha. Maaliif? Waa irraa baratta waan ta'eef, obboleeyyan kiyya. Fakkeenyaaf jaahiliyyaa irra maal barattameeti? Akkuma ishee san taata bara jechuudha. Si galee sa'aatii bakka sa'aatii salaanni salaata ishiin jechuun sitti haasofte, ati ishuma waliin oolta jechuun salaata keetillee sirraa gubdi jechuudha. Salaata namarraa gubate jechuun akkuma beekamu jechuudha, hin beektanii, guyyaa duute dukkana sitti bu'aa jechuudha. Dukkana qabrii sitti bu'aa jechuudha. Ifaan argattu jechuudha. Kanaafiyyuu kanarraan dammoo kana bichaayyuu osoo hin ta'in jechuudha, Rabbiin waan baay'eedhaan si azabaa jechuudha. Waan baay'eedhaan si azabaa jechuudha. Addunyaa kanarratti yoo Rabbii keetiitti, Rabbii keetiif sagadiin jechuu, Rabbii kee yoo hin beekin jechuudha, waan baay'ee nama eeggata waan ta'eef, kana jechuudhaan osoo hin ta'e ustaazoonni isin ibsuu danda'anii jala deemtanii baratuu dandeessaniin isin jaa. Hordoftoota kiyya, ani waanuma beekurraa hanguma beekuun isinitti himaa jechuudha. Rabbiin biraa wayiin argadha waan ta'eef jechuudha. Akkasiin isiniin jira, hordoftoota kiyya. Nama gaarii jechuudha, nama barumsa ofiititti, amantii ofiititti isin jajjabeessu hiriyaa akkasii godhadhaa jechuudha. Hiriyaa jechuudha isin jabeessitu godhadhaa jechuudha. Hiriyaa mash hiriyaa addunyaa tana guyyaa duutellee bar jechuudha, hiriyaan teessuni yookaan ibiddaa taate, atillee wajjin ibidda deemta bar, atis waliin deemtaa jechuudha, si fuutee deemti jechuudha ishii sun. Innaa kanaafiyyuu hiriyaa jechuudha guyyaa duutanillee jechuudha jaannata waliin seentan, wal waamtanii, harka harka wal qabatanii jechuudha jaannata waliin seentan, hiriyaa akkasiisan qopheeffadhaa isiniin jaa. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, hiriyaa yoo godhachuu barbaadan jechuudha, gizee ammaa kana hiriyaanuu baay'ee nama barbaachistu, baay'ee nama barbaachistu jechuudha. Akkasiin isiniin jedha. Gizee ammaa obboleettiin ofiitu nama barbaachistu, baay'ee ulfaatee jira wayitii waan ta'eef, akkasiin isiniin jaa, hordoftoota kiyya. Bakka waan hamaa kana akkuma irraa fagaattanii isiniin jaa, hordoftoota kiyya. Wallahi yoo wanti hamaan illee isinitti dhufte toobadhaa jechuudha. Auzubillah jedhaa jechuudha. Sheexaan isinirraa baddii jechuudha. Akkasiin isiniin jaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Jabaadhayin isiniin jedha, hordoftoota kiyya, jabaadhaa, sirriitti xana karaa jechuudha, baradhaa amantii keessaniin isiniin jedha. Haati Suusii jechuudha kana isiniin jetti, kana isin gorsiti jechuudha. Rabbii keessan sodaadhee, Rabbii keessan tokkichaaf sagadaayii, bakka waan Rabbiin jaalatu godhaayii, addunyaa kanarratti namatti tola oolayii jechuudha. Ollaan kee haqa sirraa qaba, obboleessi kee, obboleettiin kee haqa sirraa qabu jechuudha. Si galee, fakkeenyaaf gadaantii haati keenya iyyuu nuti nu barsiisuudhaaf haqa nurraa qabanii nu barsiisuu qabu jechuudha. Nuti garuu homaa gochuu hin dandeenyu waan ta'eef, hunduu karaa beekutti nu hunduu jechuudha karaa beekutti dhima nama barsiifata. Garuu tokko tokko immoo hin jira jechuudha, hagasuyyuu yoo hin baratin jechuudha wanta nama barsiistu tokko hin qabdu waan ta'eef jechuudha. Ati yoo baratte jechuudha nama tokko barsiista jechuudha yoo baratte. Fakkeenyaaf nuti dubartoonni jechuudha, nuti dubartoonni mana keessatti jechuudha ijoollee teenyaaf dooktoraa jechuudha, daa'imman teenya dooktoraa jechuudha, daa'imman teenya nutu barsiisaa jechuudha manatti. Abbaa miti kan barsiisu, abbaan mana keessa deebi'ee daa'imman hin barsiisu jechuudha. Waan hundaa kan barsiisu nuyi jechuudha. Waan hunda isaatiiyyuu jechuudha daa'imman teenya. Kanammoo jechuudha kan godhuu qabnu yoo amma yoo barannedha jechuudha. Amma yoo baranne boru daa'imman teenyallee barsiifachuu dandeenya jechuudha. Maaliif? Nam ballaan ballaadha maal godha? Ifaatuyyuu ballaa harka qabee dabarsa malee jechuudha. Ballaan ballaa sanillee fuudheetuma qilee seenaa jechuudha. Kanaafiyyuu nuti jechuudha ija qabaachuu qabnaa jechuudha. Ija qabaachuun dammoo baratuudha jechuudha. Gizee ammaa kana social mediaan tolee jira, karaa onlineiitiin akka barbaadanitti jechuudha baratuu dandeessanii jechuudha. Wallaahi waan barbaadan argatuu dandeessanii jechuudha. Gizee ammaa kanatti waan barbaadan wanti dhabame tokko isaatiiyyuu hin jiru jechuudha. Wanta barbaadan hundaayyuu baratuu danda'aniin isiniin jaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Kanaafiyyuu jabaadhaa, rabbii keessan sodaa, rabbii keessanii isin keessaa jiraatu. Onneen teessa wallaahi rabbii haa sodaattu jechuudha. Inshaallah wallaahi rabbiin jechuudha onnee rabbii ofii sodaattu rabbiin isiniif haa kennuun isiniin jedha. Baqa akka rabbii keessan sodaatan, akka rabbii keessan jaalattan jechuudha. Rabbii waan hundumaayyuu isin haa laaffisu. Maaliif hoo jettan, rabbiin hin danda'a waan hundumaa jechuudha. Waan hundumaa gochuu danda'a jechuudha. Waan hundumaa astakaakkaluu danda'a jechuudha. Kanaafuyyuu rabbiin onnee uummata nama jibbuu, uummata amantii ofii hin jabeeffanne, uummata hin salaanne jechuudha. Rabbiin onnee isaanii haa jiisuu jechuudha. Rabbiin onnee isaanii jaalala ofiitiin haa booji'u jechuudha. Gaafa jaalalli rabbii jechuudha onnee keessa isin jiraatte, isin rabbii keessan sodaattanii. Kanaafuyyuu namni rabbiin jaalatu jechuudha rabbiin sodaata jechuudha. Kanaafuu waan rabbiin itti ajaje san immoo hin hojjetaa jechuudha. Fakkeenyaaf haati takka jechuudha daa'ima ofii kan sirriitti qoxaaxartu yoo taate jechuudha, waan haati godhi jetteessan sodaa haadhatiif ni godha jechuudha. Sodaa haadhatiif gooti bar daa'imman, sodaa haadhatiif jechuudha, yoo haati jabduu taate, yoo haati kan rukuttu taate jechuudha. Kanaafuyyuu akkasuma jechuudha nullee jechuudha rabbiin keenya yoo ka rabbii keenya jaalannu taate, ka sodaannu taate jechuudha, waan rabbii keenya sodaannuuf waan rabbiin keenya itti nu ajaje san ni goonaa jechuudha. Kanaafuyyuu rabbiin onnee teechan tana isin haa laaffisu. Wallaa rabbiin isin haa qajeelchu. Warra jallatillee rabbiin karaa ofiit irratti haa deebisu jechuudha. Rabbiif wanti hin danda'amne takka iyyuu hin jirtu waan taateefi akkasiin isiniin jaa, hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Waan hundumaa gizee gootan, waan hundumaa gizee hojjettan, gaariillee gizee gootan, badaallee gizee gootan, wanta addunyaa tanaa kantuu akka ta'e beekai jechuudha. Wanta addunyaa tanaa kantuu akka ta'e jechuudha. Haadhaaf abbaa keessanitti tola oola. Haadhaaf abbaa keessanii waan gaarii godhaa jechuudha. Waan bareedaa godhaa jechuudha, akka isaan isiniin abaare jechuudha. Fakkeenyaaf dubartoota illee taatan jechuudha hin heerumtani. Namni gaariin jechuudha, namni tokko tokko jechuudha, namni tokko tokko kan tola itti oola. Wallaahi isinaa jibban, abbaan fedhe isinaa jibbu. Abbaan fedhe isinaa jibbu, isin dammoo waan gaarii godhaa jechuudha. Nama waan badaadan isinitti deemu, isin dammoo waan gaarii godhaafii jechuudha. Wallaahi bar jechuudha jibba jaalalatti deebisuu hin danda'anii bar. Fakkeenyaaf nama si jibbu tokko jechuudha. Nama si jibbu tokko jechuudha. Ati yoo waan gaarii gooteefi wal jaalatu jechuudha. Jaalalatti deebi'uu danda'a jechuudha. Jaalalatti deebi'uu danda'a jechuudha. Taratti waan wayii jechuudha gizee wayii waan ta'e beektanii. Rabbiin nama isaa sodaatu rabbiin nu haa godhu jechuudha. Nama rabbii sodaatu, nama rabbiif ajajamu jechuudha. Rabbiin nu haa godhu isiniin jedha. Nama namaaf jechuudha kabajaa qabu rabbiin nu haa godhu isiniin jedha. Rabbiin jechuudha imaana ofiitiin nu haa guutu. Imaanni dammoo jechuudha amantii ofii yoo jabeeffatte amantii keetirraan dhufaa jechuudha imaanni. Yoo ati jechuudha karaa rabbii keetirratti qajeelte, yoo rabbii keetiif awwaatte jechuudha, imaanni siif dhufaa jechuudha. Akkasiin isiniin jaa, hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, baay'ee tokko naaf galatoomai. Share, like gochuudhaan na bira ejjadhaa isiniin jedha. Hanga dhumaatitti waan na bira turtanii na dhaggeeffattaniif baay'ee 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 tokko naaf galatoomai isiniin jaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Wantan amma haasa'e kana keessatti jechuudha badiyyoon qabaadhe dhiifama naa godha. Waan nama mufachiisu waan jechuu osoo hin beekin yookiin dammoo jechuun waan dogongora qabu tokko yoon dubbadhe jechuudha. Maaliif isin hordoftoota kiyya bakkan badii qabutti badii akkanaa qabdaa, kun sirrii miti jedhaati jechuudha na deebisaa karaa irrattiin isiniin jedha. Maaliif ilma namaati, ilmi namaa hin balleessa jechuudha. Waan hundumaayyuu futsumee miti jechuudha. Kan muluu ta'e rabbii tokkicha bichaadhan isiniin jedha, hordoftoota kiyya, naaf galatooma.